موتوم إثيوبيا إفا الدنيا را أيام السلاسي أبراهان إرغا بهي إرغا كورنفا نقابا تانلما أفورة كل كلو واقع توكيش آمين إثيوبيا أرضي كبهي سلاسي إتي إبساموسي إتي غلطون فتم إثيوبيا بيجا لفا تعالى دورو مارني إثيوبيا إفا الدنيا إثيوبيا بلجتو الدنيا وقوتن كل طربة أكسد ربيتين يرو إساني إغتشودان سني آدام قوتو هندافو إرساما كنتوران حفور سلاسي أبراهام الرا إرقاوان بهن سداسة قويا طربة برارا رما باركو بسجل سجل تاني سجل كمبه إرقا إسجل كبا تامسا ويا ديجامي تورب برارا رما بركم لما كان به ارغا لمفا بتوتي سغيا كودا سغل برارا رما كوم لما توكو كان به ارغا صدفا فلبانا ويا ديجامي توكو برارا رما كوم لما افور كان به ارغا شنفا اكسمس غغيفمو متما ادواوي في واي تواهدو ارتدوكسي توبيا في بدي موتم ما في عدبي كان ابس ارغا افرفا ارغان جافان مو واي ارغا تربفا لفسين تيرو تافي هيرو تسلاسي لفسمو قفا كان ابس وانت اف كاسو بانوس غرفو الدراتي كايس روكاني تنسا اتليف قفا كان if say want if kan isamu taer mudde guya digdami tokko bara arama kumalama kudatokko kan behe erga saddetaffa umerrattis mudde guya digdami tokko bara arama kumalama kudasadi kan behe erga saglaffa erga wan kanneen hunduma dagge satte jirta kesumayu إرغا سغلفا كنا كيسات إجودان لفسي يرو حتتما لفسامي يرو وقالما كنو دان لفسي سي ايج إما كي يجيشو باتوس رفتي واق أيون إفاما غافتشو باتوس هريسيس كنمي تفتشو دان افتولم ما دان چيتوس هرقهن دينو تمرامو دان افسي إساس دقوغمي غولبامو دان لبسيتش غوتو مان غوتو تي الدنيا غوتو هند إرد هند تي غوتشو دان أكا هجي إرد أولو أججن كان بهي في رابطو تافكن لك أبتاو هرأس بيكو أكا قبضو مجالن يرون تمراس سيف غهير فرقاوان كان هندو ما أكا سمست عليو تسني أدام هنداف إرغمن كان براس دربي وقوتن صديف يرو أدى أدات إفسوت بهن غورسوت برنوت كيكوت وانت رفاجر يرو يرو دان وانت هبتمون الرجرات ما في كينيا وقا كان هبتنيف هنداف كان إبسن بؤور كان قطتي يرو في هري واق أيون إفما إتنغافت شوف إتن كنم فيدمو هبتشو في ديبيو كانديد سنين أدام هندينو أمرت كان غول بمي فولد رئيسا كان ككبه ربين إررا كان ربين إررا كان مرتاعي كان أججا يوكان أبو ممي غرا راويت كان جي تركان في چما لفت إرغ أومم تيكاسي دلنسو يوكان لولا سلاسين قبن يا إن سلولا يوكان دندنسو سبرا أبو إسا إبسوفي وبچي سوداف إرغا دفيدا إرغا كان كيساتي كوتا ديبي آ كوتو ديبي واق أيون إفاما غافتو هن غافتين يرون يوكان زمن نتين كن نموسي ديبين أمتي دبريرا هر رفول دورتيت كان دفيجرو يا إنسا دلنسو غرو غلمي عرارم واق أيو كيسك كان هنجرر
akkaatu mahiree baatteen murteen kan si irratti raawwatu ta'uu akka beektu gochuu qofa. Keessumattuu ergaa tokkoffaa, ergaa lammaffaa, ergaa saddaffaa, ergaa shanaffaa hundaa ol ergaa saglaffaa keessatti labsii yeroo hatattamaa labsamee gara gochaatti akka jijjiiramu kan itti ajaje yookaan abboomame ergaa saddeettaffaatiin, ergaa shanaffaatiin, ergaa sadaffaatiin, ergaawwan tokkoo fi lammaffaatiin murteewwan ibsaman hunduu akkaatuma gama waaqayyootiin murtaa'eefitti seensa raawwii har'a gara gochaatti jijjiiramuudhaan si sanyii Addaam ardii lafaa irraa irratti hiree qabdu sirritti raawwachuudhaan galmee keetis cufuudhaan gara galmee seenaatti akka seentu si godhan. Waaqayyo Waaqa Abrahaam, kan Yisaaq, kan Yaaqoob, Waaqa hundaa, Gooftaa Uumaa waan hundumaa, Sillaasee Abrahaam Xabaawotirraa kan bahan, adabbii cimaa, raawwilee murteewwanii fi ajaja abboommiiwwan sanyii Addaam ardii lafa kana irra jiraattu hundi keetu dhageeffadhu. Dhalli namaa kan si hin ilaalle hin jiruutii, goolabamuu isa xumuraatti waan ta'eef yeroonis hin jiruutii dhageeffadhu. Waaqa uumaa fi argamsiisaa uumama waan hundumaa danda'aa Sillaasee Abrahaam irraa adabbii cimaa, ajaja abboommiiwwan raawwilee murtee fi ajajoota ardii lafaa dhalli namaa bira gahe hundumaa irratti kan raawwatu sanyii Addaam fuula addunyaa irratti facaatee kan jirtu hundumaafuu. Faaruun Daawit macaafa faaruu boqonnaa 73 muraa 74 jecha gooftaa Waaqayyoo guddaa haa ilaalu. Hubachuu kan dandeechuu fi kan hin dandeenyeef dhageeffachuun jecha Rabbii irratti dhageeffadhu. Silaa akkuma yeroo hundumaa baacuun kee barmaatii keeti, tuffii fi of tuulummaan faaya diyaabiloos si uffise waan ta'eef dhagay sanyiin Addaam hundi keetu, maatiin Waaqayyoo fi dubroo maaramii muraasni, ummata gara laafonnii fi qajeelloon isaanis ragaadha. Fageenya badii addunyaa hangam akka adeeme of irrattii fi sanyii dhala namaa hundumaa irratti yeroo raawwatu kan argitan, kan ilaaltan waan ta'eef xiyyeeffannoo fi hubachuudhaan dhaggeeffadha. Obsi eegaa turre xumuramee hedduun keenya. Abdii murree akkuma ergamtoonni gooftaa yeroo gabaa foon dhuunfaa keenyaa kan xiyyeeffanne, akkuma ergamtoonni gara qurxummii adamsutti, gara gochaa qaraxummaatti kan deebine hundinuu bu'aa isaa irraa hangam hanga dogoggorre nutti kan himuudhaa fi obsaan osoo ilaallee gaariidha. Ergamtoonni akkuma beektan yeroo tikseen isaanii rukutamu, yeroo fannifamu, yeroo awwaalamu, abdiin isaanii hundinuu waliin kan awwaalame itti fakkaatee ture. Haa ta'u malee Waaqayyo jecha isaatiin amanamaadha sila ta'eef dhalli namaa namni inni jaallate waan hundaa ol gatii kan isaaf kanfale fi nama baay'isee inni kabajee fi nama isatti amane Waaqa bakkuma argetti isa gatuu fi moo'amee diinaaf kan isa dhiisuu mitiiti, kan eegale kan xumurudha. Yeroo hundumaa qalbeeffadhaa. Ijoolleen fayyisaa addunyaa dubroo maaramii hubadhaa jecha dubbate kan eegale, kan waadaa gale Waaqa dhiisuu miti. Kanaanis seenaan ibsamee kan mul'ate, kan galmaa'e, kan yaadames
waaqayyo jaalannu biratti hin jiru. Ergamtoonni du'a isaatiin ajjeese bilisummaa keenya yeroo hundumaafuu injifannoodhaan yeroo labsu achuma yeroo isaan abdii muruu keessa jiran gammachuudhaan kan isaan dhaqqabe waan tasa nama dinqisiisu turee kan isaanitti ta'e. Har'as maatiin keenya tokko tokko waan gaariidhaan eegalanii tooftaa waraanaa damee hedduu diinaatiin sammuun isaanii moo'atamee kan abdii muran nuti gabroota rabbiillee shakkiidhaan kan ilaalan akka baay'atan ilaalleerra dhageenyeerras. Haa ta'u homaa miti gara fuulduraatti dhugaan yeroo mul'atu hundinuu gara ifaatti yeroo bahu rabbiin dhiifama gaafachuu fi gaabbii guddaadhaaf kan geessu ta'ullee cabee madaa'ee du'ees kan fayyisuun amala waaqayyoo kan dhuunfaa isaa fi kan namuu gochuu hin dandeenye waan ta'eef hin sodaatinaa. Qoricha addunyaa arjaa karaa isin hin eegneen gaheera. Gara jechaatti haa adeemu. Yaa Waaqayyo, ati maaliif raawwattee nu gattaa? Iddoo bobbii hoolota keetti hoo eekkamsi kee maaliif boba'a? Waldaa kee isa dur uumte kan kee godhatte, isa gosa dhuunfaa kee godhachuudhaaf furte tulluu Xiyoon isa iddoo buufata kee godhatte yaadattu, diinni qulqulloota kee irratti hammam balleessaa jiru! Harka kee yeroo hundumaa of tuulummaa isaanii irratti isa diigame akkasitti hafe kanatti kaasi. Diinota kee ayyaanota kee gidduutti bookkisanii jiru. Milikkita yookaan mallattoo ofii isaanii hin beeknes, mallattoo ofii isaanii ittiin beekamanis dhaabbataniiru. Akka namoota qottoowwan isaanii mukkeetti goboo irratti ol fudhatanii isaanis ofii isaaniitii kanaan ni beekaman. Akkasumas muka isaa isa bifa qiqirrixamaa agarsiisu walitti qabaa isaa qottoodhaanii fi barruusaan beekkatanii ni caccabsan. Iddoo kee isa qulqullaa'aatti ibidda naqan. Iddoo buufata maqaa keetiis lafatti dabalanii xureessan. Tokko ta'anii gama isaaniitiin ummata isaaniitiin kottaa ayyaana Waaqayyoo lafa irraa ni balleessina jedhan. Nuyi milikkitoota garaagaraa achi nuuf kaa'aman hin arginu. Raajichi tokko illee hin jiru. Homaa yoomitti akka turru hamma yoomitti akka turru immoo nu keessaa namni beeku tokko illee hin jiru. Yaa Waaqayyo, diinni hanga yoomitti arrabsa? Diinni yeroo hundumaa maqaa haa salphisuuree? Ati mirga kee bobaa kee jalatti harka kees maaliif siruma deebifta? Waaqayyo garuu addunyaa dur irraa kaasee mootiidha. Lafa jidduuttis gochaa fayyisuu isaa hundumaa ni raawwate. Ati aangoo keetiin galaana gargar hirte. Ati mataa bofaa bishaan keessatti ni cabsite. Atis mataa bineensotaa akka jawwee ni rukutte. Ati ummata Itoophiyaatiifis nyaata isaanii ni laatteef. Ati burqitii fi yaatuun akka yaa'an ni goote. Laggeen yeroo hundumaa yaa'anii fi takkaayyuu goganii kan hin beekne ni gogsite. Guyyaan kan keeti, halkannis immoo kan keeti. Ati biiftuu fi baatilee ni qopheessite. Ati daangaa lafaa hundumaa ni hojjette. Bonaa fi gannasitu uume. Uumama kee kana yaadadhu. Diinni Waaqayyootti ni baaqe. Ummanni dadhaboonis maqaa isaa lolchiiseera. Lubbuu siif bitamtu bineensotaaf hin kennin. Lubbuu warra jireenya gadadoo kan keetii yeroo hundumaa hin dagatin. Gara kakuu keetittis immoo ilaali. Iddooleen lafaa dukkanaa'uun manneen cubbamtootaan guutameera. Sila ta'eef gadadamaan rakkataan qaana'ee akka hin deebine. Rakkataa fi miskiinotni maqaa kee ni galatoonfatu. Ta'e yaa Waaqayyo, gadoo kee fudhadhu. Warri gowwoon dadhaboon yeroo hundumaa kan si arrabsan yaadadhu.
jecha gabroota keetii hin dagatin kooruun diina keetii yeroo hundaa gara kee ni baha. Macaafa faarfannaa boqonnaa 73 hammattuudhaan 74. Eegaa jechi Waaqayyoo isa kana caalu fi kana caalaa ibsu eessaa haa dhufu? Diinotni har'a diinota Waaqayyootis diinotni ummataatis hireen keessan maal akka ta'e jecha kana irraa gabaabumatti hubadhaa. Eenyummaa Itoophiyaas jechuma kana irraa mirkaneessaa. Jibbitoonni har'aa Itoophiyummaa, jibbitoota tawaahidoo alaabaa keenyaa, bafoota zamanaa kan baranaa keenyaa, ijoollee jawweedhaa qalbeeffadhaa. Yeroon ni halkaneessa, akkasumas ni bariisisa. Yeroon ni fudhata, akkasumas ammoo ni deebisa. Fagoo miti, dachaa kumaantamaaf isiniif ni safarama. Kan mizaanamtan, kan madaalamtan, Itoophiyummaa kan Waaqayyoo jaalate kan kabaje, gatii qaalii kan kafale, amantaa keenya tawaahidoo, milikkita jechoota waadichaa, alaabaa keenyaa magariisa, keelloo, diimaatiin ni mizaanamtan, ni madaalamtan, kan salphattan hundinuu gara ibiddaatti ni gatamtan. Mootummoonni baranaa yeroo ammaa inni guddaan inni laafaanis ijoollee jawweeti. Safaramtanii salphattanii jirtu, ni rukutamtu, ibiddaanis ni nyaatamtu. Jalqabbii irraa dhaggeeffattanii jirtu, kanuma dhugaan. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 40:3 irraa eegalee jecha humna Waaqayyoo haa ilaallu. Gara wanta firitti akka seennu ifa ta'ees dhugaa kan barbaannu hundaaf nu akeeku waan ta'eef onneedhaan garaadhaan warra hubannuuf dhugaa nu qabsiisa sila ta'eef nutti agarsiisa akka seensaa nuuf haa ta'u. Waaqayyoo eenyu akka ta'e har'a waan irra jirtu bu'aa fi kasaaraa si eeggatu erga beekte booda yoosumaa osoo yeroo hin qisaasin harka ibidda Waaqayyoo dallansuu angafaa yookaan guddaa dhufe ni ilaaltaatii qalbiidhaan dhaggeeffadhu. Nutis gabroonni isaa, tajaajiltoonni amanamoon isaa hangam akka amanamnu jechi si qaqqabsiise maal akka ta'e yeroo si mizaanu, yeroo si madaalu, si xaragu, si haru, si bobeessu, du'aaf si gatu ni ilaaltaatii dhagahi. Osumaa badaa jirtuyyuu ibidda lolaa dallansuutiif gatamaa darbamaa jirtullee murtiin si fiksisee si fudhataa jiraatus dirqama keetitii dhagahi. Hin dhagahu jechuun hin jiru. Ibiddi si nyaatu, ibiddi dugda kee irratti maxxanee jiru akkuma murtiitti osoo sirratti hin xumuramin si hin dhiisu. Si dararee, si cinqee, faana kee si arraabsisee dallansuun waaqa keenyaa maal akka ta'e jala si muree imimmaan dhiiga kee si dhangalaasise. Ijoollee isaatiin gabroota amanamoo fuulduratti si jilbiffachiisee kophee isaanii lafa ijaajjan si arraabsisee yeroo si gaggeessu yeroo sana hundumaa ni beekta. Dhugaan akka hin banne abbaan dhugaa fayyisaan addunyaa arjaan dubroo maaramiin maleeyikoonni qulqulloonnis abbootiin keenya qulqulloonnis eenyu akka ta'an nutis mana isaatti kan amanamne gabroonni sillaasee Waaqayyoof maal akka taane gochaan badiinsa kee keessatti ni mirkaneessita. Dhugaan kana dhagahi, qalbeeffadhu immoo jalqabbii irraa eegalee dukkanni yeroo si liqimsu, yeroo makamtu, bahiinsaa fi seensa yeroo dhabdu nuti gabroonni Rabbi sillaasee guddichaan ibidda ifa isaatiin axiramnee yeroo eeggamnu nu ilaalta. Badii yaadde humna keetiin amantee gochuuf yeroo yaadduu fi
yeroo murteessitu yerooma sana bakka jirtutti waaqayyo si adaba. Atiramnee eeggamnee yaaddoo tokko malee yeroo baana yeroo seennus ni ilaalta. Hayyama keenyaan alatti eenyumtuu nutti dhiyaachuu hin danda'u. Eenyumtuu maatii Itoophiyaa ifaa addunyaa ummata qajeelaa gara laafeessa hayyama isaa malee itti dhiyaachuu yoo siif hayyame malee bakka jirutti, bakka geenyetti, bakka oolletti, bakka bulletti, iddoo deemnoo hundattuu arjoomni Waaqayyoo barakaan eebbi isaa gabroota isaa kan nu jaallate tajaajiltoota isaa maatiiwwan Itoophiyaa ifaa addunyaa ummata qajeelloo gara laafeessa waliin kana ifatti ija keetiin ni ilaalta. Dhagahi irra deebi'ee siin jedhaa dhagahi. Waggoottan 17 guutuu nuti gabroonni Rabbii akka nu dhageechuuf yeroo dhibba nuffi malee Waaqayyo waliin araarami jennee si kadhanneerra iyyineerra nurratti baacaa fincilannutti kaasaa nu hidhaa nu ajjeesaa maraattota dhagaawwan manaafiqoota nuun jechaa wanti si hafe maaltu jiraa? Badii hundumaa nurratti gootee jirta. Nuti garuu dhiisi yaa obboleessa koo, obboleettii koo, abboota koo, haadholii koo jennee baay'ifnee si kadhannee turre. Ganiinsi kee, daandiin badii kee xaragamuu yookaan haramuun kee isa har'aatiif si geessisee jira. Egaa maaltu haa godhamu? Jabina siif haa kennu. Dhagahiin bakka jirtutti si hadoochee akka dhagaachaa si godhee akka huubaa si goggogsee nyaata abiddaatiif dhiyana kan si godhu murteenii fi nyaata raawwiin isa ajajni murtee isaatti kan si fuuldura dhaabbatee jira. Eessa deemtaa? Eessatti dheeffitaa? Bakkatti dheeffitu iddoon itti dhokattuyyuu lafas baatu, samiittis baatu. Yoo bahuu dandeecheyyuu bakki itti dhokattu hin jiru dhumateeraa dhagahe. Gurra kee saaqii dhagahe. Jechi labsi himaa daandii Waaqayyoo lafa onaa qulqulleessa xaraga gooftaa keenyaafis daandii onaatti sirreessa. Sulullis ol ni ka'a, tulluu fi tabbi hundinuu ganni jedha. Jallataanis ni qajeela, tabbis ba'een yookaan hurufa ni ta'a, kabajni Waaqayyootis ni mul'ata. Foon uffataan hundinuu erguma tokko ni ilaala. Afaan Rabbii kana dubbateera waan ta'eefis iyyi jecha nama jedhu akkam jedheen iyyuu jedhe. Foon kan uffate hundinuu marga. Kabajni isaa hundinuu akkuma abaaboo gammoojjiti. Hafuurri Waaqayyoo itti bubbisaatii margi ni goggoga, abaaboonis ni harca'a. Jechi Rabbii garuu bara baraaf jabaatee ni jiraata. Yaa Xiyoon, waan gammachiisaa kan himtu gara tulluu ol jedhetti bahe. Yaa Yerusaalem, waan gammachiisaa kan himtu sagalee kee humnaan kaase. Hin sodaatin magaalota Yihuudaatiifis kunoo Waaqayyo Gooftaan akka humnaatti ni dhufa. Irreenis waa'ee isaas bitama. Kunoo gatiin isaa isa waliin, mindaan isaas fuuldura isaa jira. Hoomichi akka tikseetti na bobbaasa. Hoolota ishee xixinnoo harka isaatiin sassaabe, bobaa isaa irratti ni baata. Kan hoosisanis kallattii sirriitiin ni hooggana. Bishaan harka isaatiin kan safare, samii safartuudhaan kan likke,
biyyee lafaa safartuudhaan kan likke, biyyee lafaa safartuudhaan sassaabuudhaan kan qabate, tulluuwwan miizanaan madaalaan tabboolees miizanaan yookaan safartuu isaatiin kan mizaane kan safare eenyu? Hafuura waaqaa kan qabate yookaan gorsaa ta'ee kan barsiiseen eenyu? Yookaan eenyu waliin mari'ate? Yookaan eenyutu isa gorse? Daandii murtiillee eenyutu isa barsiise? Beekumsa hoo eenyutu isa barsiise? Beekumsa hoo eenyutu isa barsiise? Daandii hubannoo hoo eenyutu itti agarsiise? Kunoo ahzaabiin akkuma copha hubboo keessa jiruuti, akkuma wanta xinnoo miizana irratti jiruuti lakkaawamanii jiru. Kunoo oddoola akkuma wanta salphaatti ni kaasa. Libaanos ibidda qabsiistuuf, bineensota ishees kennaa qabatuuf hin dhaqqaban. Ahzaabonni hundinuu fuuldura isaatti akkuma hin jirrettidha. Wantoota irraa akkuma xiqqaatan, akkuma wanta bilaashaatti ni lakkaa'an. Egaa Waaqayyoon eenyuun fakkeessitanii yookaan fakkeenya wal bira qabuun ilaaltu, fakkii isaa bocameen hojjetaanis hojjeteera. Namni warqii qulqulleessus warqiidhaan faayeera. Sansalata yookaan fuuncaa birriitiin dhangalaaseera. Kennaa kanaaf hiyyeessi qarshiin isa hin geenye, muka isa rirmeen hin nyaanneef filatu, fakkichas akka inni oliif gadi hin sochoone dhaabuudhaaf jecha hojjetaa amanamaa barbaada. Hin beekne moo hin dhageenye? Dur irraa kaasee wal irraa hin dhaalle moo? Erga ardiin lafaa hundooftee jalqabee hin hubanne? Inni naannawa lafaa irratti ni taa'a. Ishee irratti kan jiraatanis akkuma hawwaannisaatti, samii akkuma maggaarajaatti kan diriirsu, akkuma dunkaanaattis jireenyaaf kan isaan diriirsu, hooggantootas akka isaan hin jirretti, murteessitoota lafaatis akkuma wanta yartuutti kan isaan godhu isa. Akkuma isaan dhaabbataniin fi akkuma isaan faca'aniin yoosuma qilleensi dhaheen isaanis ni gogan. Abomboleettiinis akkuma ibbiqiitti isaan qaraga yookaan hara. Egaa akka isaaniin qixxaahu eenyuun fakkeessitanii jedhe qulqullichi. Ija keessan ol kaasaatii ilaalaa. Isaan kanneen kan uume eenyu? Garee isaanii lakkoofsaan kan baasu isa hunda isaanii maqaa maqaa isaatiin ni waama. Jabina humna isaatiin, jabina shanacha isaatiin tokkollee isa jalaa hin miliqu. Yaa Yaaqoob, yaa Israa'elis, daandiin koo Waaqayyo irraa dhokattee jirti. Murtiin kootiis Rabbii kiyya irraa dabartee jirti. Maaliif jettaa? Maaliif akkanattis dubbattaa? Ani si hin beeku? Waaqayyo gooftaa bara baraa uumaa daangaa lafaati. Hin dadhabu, hin nuffu, hubannoon isaas hin qoratamu. Isa dadhabaaf jabina ni dabalaaf. Daa'imman ni dadhabu, ni nuffusi, ciccimoonis sirrumatti ni kufu. Waaqayyoon amanamummaadhaan kan eeggatan garuu humna isaanii ni haaroomfatu. Akka ruumichaatti baallee yookaan kooluu yookaan goflaan ni bahu, ni fiigu, hin kufan, ni adeemu, hin dadhaban. Jecha dhaggeeffattee jirta. Yeroon dhufu maal akka ta'u, ifatti maal akka ta'u akka beektu ni barbaachisa. Dubbataan Waaqayyoodha sila ta'eef hundi keetuu kan akka tulluutti dhiitoftee akka tabbaattis of tuulummaa keetiin guutamte hundumaa gadi gootee kan ilaaltu. Abbaa badii fi gara jabinaa,
akkuma sululaatti qottee hiyyeessa itti awwaaluudhaaf kan qotte hangam yoo guddatte of tulummaan akkamiin yoo guutamte waaqa biratti ati xuriidha sila taateef ni xaragamta ni haramta sululattis bool'attis ati ni awwaalamta jecha dubbii himaa labsii dhageechee jirta daandii waaqayyoo lafa onaa itti haru itti xaragu qajeeluutu biras irra jira waaqayyo waa'ee kee dur irraa eegalee dubbateerasi ol kan jette gad jetta jallataa fi jajallataan barbadaa'ee yookaan badee hurufa ta'a foon uffataan hundinuu marga jabinni isaa marti yeroo aduun itti bahu akkuma abaaboo lafa onaa goguutti waaqayyo afuura ibidda isaatiin ni bobeessa ni haras akkuma dhageeche jechi waaqayyo garuu jabaatee ni jiraatti akkuma gubbaatti jechaan dhageechetti hundinuu ni raawwata waaqayyoon irratti fincilanii jiraachuun amma booda dhumateera asii gadi fuulota itti aanan akkuma argitu waggoottan 17 hundaa ergaawwan osoo dhageechuu akkuma dhageeffattetti ergaawwan keessatti murteewwan ibsaman hundumaa tokkollee osoo hin hafin kan raawwatu ta'a atis gara balfaa ta'utti ni adeemta ummanni waaqayyoo ummata gara laafessi qajeelloon kan gadi of qaban maatiiwwan Itoophiyaa ifa addunyaa kan jabaatanii dhaabbatan waaqa isaanitti amanuun obsaan qormaata guddaa keessa darbanii kanas gahan hundinuu kan itti hiifaman hidhamummaa diyaabiloos irraa beela irraa dhukkuba irraa yeroon isaan bilisa itti ta'an gaheera xiyoon xuwwaan yookaan xoofoonis guutee jira akkuma jecha isaatti waaqayyoon amanuudhaan kan eeggatan garuu humna isaanii ni haroomfatu akka arraagessaatti kooluudhaan baalleedhaan yookaan gooflaan ni bahu ni fiigu hin nuffan ni adeemu hin dadhaban akkuma jecha isaatti bara yookaan zamana ka'iinsaa yookaan tinsaa'eetiif isa ifa ta'eefis ni gahu yeroo dhumaa xuwwaan yookaan xoofoon sillaasee guuteefis ati kan fayyinaaf hiree yookaan carraa argatte gara jabinaatti ibiddaa fi du'aaf kan carraa kee ta'e immoo dararamuudhaan gara xaragamutti gara haramutti ni adeemta jecha murtii kan dhaggeeffachaa turtes jecha murtii salphisuudhaan of tuulummaadhaan kan dhaabbattes supheedha sila taateef gara caccabuu fi bittinnaa'uu keetti ni deemta eeyyee deemi ammaan booda kan hin deebine dhumaatii kee irratti geechee jirta eeyyee deemi yeroon waaqa keetiin ittiin araaramtu kan tuffattee fi salphifte goolabamee jira irra deebi'ee yeroon siif kennamu hin jiruutii deemi murtee haqaa kan kennu waaqni keenya guddaan fuulduratti gaggeeffamtee jirta sanyii kee halluu kee biyya kee qe'ee kee daangaawwan biyya keetii osoo addaan hin foo'in beekumsa keetiin osoo hin likkamin sanyii addaam ta'uu kee qofaan sammuu kan qabdu waan badaa fi gaarii ibiddaa fi bishaan ifaa fi dukkana abbaa sammuu adda baasu ta'uu keetiin kan hunda caalaa fakkii rabbiitiin kan uumamte waan ta'eef cubbuu fi balleessaa raawwatte hundaafuu itti gaafatamummaa fudhachuun kee dirqama akka ture sirriitti ni beekta abbaan sammuu fi waaqayyo waan ittiin madaaltu sammuu kee keessatti siif kaa'ee jira bu'uuruma kanaan
harra itti gaafatamummaa isaa akka baatu dirqama ta'an. Jalqabas dur irraa kaasee Waaqayyo ajaja yookaan abboommii kanaa fi fedha isaa osoo siif mirkaneessuu osoo si jajjabeessuu jiraateera. Dhagahuus baattu dhugaan kana. Kuni ajaja yookaan abboommii Waaqayyoo kan hin jijjiiramne ajaja yookaan abboommii jabaatee osumaa si daakaa deemuu osoo si madaaluu murteen keetiis osoo si mijeessuu hanga yeroo ammaa kana deemetii jira. Sababni isaas yeroo inni si uumu irraa kaasee si kabajee si jaallatee kabaja isaa bara baraaf akka ifaatti bareedee bara baraaf naannawa kabaja isaatti akka jiraattu waan si jaallateef fedha isaa hunda kan si beeksise kan si uume isa kanas kan godhe sababa fedha isaa kanaan. Kunis yoo ta'u tuuttiin kee ardii lafaa irratti jiru jiraattuun jaallattee fedha mataa keetiin kabajjee jaallatte fedha isaa ajaja yookaan abboommii isaa sirna isaa hubattee itti amantee addunyaa keessummummaa kee kana bu'aa bahiidhaan osoo hin moo'amin bakka isaatti amantaa keetiin waaqa keetti amantee addunyaa fi diina kee mootee addunyaa keessummummaa tana akka xumurtu ammallee fedha isaa waan ta'eef akka siif ifa ta'u Waaqayyo lafa tana irratti uumama uume hundumaayyuu turtii as irra jiru barabarummaa hin kennineef. Akkuma ilaaltu lafa irra kan jiru hundi kan samii irra jiru hundinuu sillee kan si jiraachise laftis ifa kan siif arjoomte aduunis afuura kee kan ta'e bubbeenis du'aan kan si qadaadu duutis hundinuu dhuma irratti kan gaggeeffamanidha. Hojii isaanii xumuranii Waaqayyo dhuma irratti yeroo murtiif yookaan firdiif dhufu kan xumuramu ta'u jechuudha. Garuu immoo raawwii murtii dhuma kana dura akka jecha isaatti yeroo raawwatu kan miidhame waa'ee maqaa isaatiif jabaatee kan dhaabbate kiisuuf ardii lafaas dhaalee ka'iinsa yookaan tinsaa'ee isa jalqabaa akka irratti jiraatu akka dhandhamu ammallee fedhaa fi yaada isaa waan ta'eef kan kanaan dura dabran kan jabaataniis dhaabbatan murticha hawwiidhaan eeguun jiraachaa kan turan waa'ee dhiiga ummata isa amanamoo murtee qajeelaa yookaan haqaa isaa abbootii fi haadholii eegaa jiran ijoollee isaanii har'a lubbuun jiraniif nuuf murtii isaa akkaataa waadaa isaatiin raawwatee lafa irratti cubbuun yookaan badii guddaan raawwachaa kan jiran isa tuffachaa kan jiraniif yeroo isa dhumaatiif gaggeessuudhaaf carraa isaanii kan ta'eef ibiddaan nyaatamuun dallansuun yookaan lola guddaadhaan gaggeessuun akka irratti raawwatu murtaa'uun ajaja yookaan abboomamuu gara raawwitti ce'uu isaa akka siif galu dirqama. Ati hojii kee ni beektasi murticha irratti si hammatee lafa qulqulleessee yeroo jajjabinaa nuuf kennee lafa irratti ummata isaatiin kabajamee dubroo maaramiin kabajamtee maleekonni qulqulloonni kabajamanii abbootiin keenya qulqulloonis akkuma kana kabajamanii murtii haqaa isaatiin jajjabaatanii yeroo hayyamame xumuranii dhuma irratti diina bakka hidhamee hiikamee yeroo gabaabaadhaaf turtii argatuun
dallansu yookaan lola guddaadhaan kaka'ee waqtii ka'iinsaa yookaan tinsaa'ee isa jalqabaa ardii lafaa kabajni waaqayyoo ittiin ibsamuu fi itti galateenfatamu kan taate Itoophiyaa diiguudhaaf yeroo inni duulu waaqayyoollee deebii isaatiin dallansuu yookaan lola guddaa fi ibiddaan diina barbadeessee murtii isa xumuraatiif ni ta'a. Goolabama waan hundumaas ni ta'a. Duutis kan fixe hundumaa deebisee galaanni fi ardiin lafaas namoota awwaale hundumaa kennee kan du'anis ka'anii laftii fi samiinis dacha'anii ni gaggeeffamu. Diyaabiloos boofni inni jalqabaa, jawween, nabiyyiin yookaan raajiin inni sobaa bara baraas gara galaanaa ibiddatti ni gatama. Raawwiin murtii samii irrattis kan diriire qulqulloota kabaja guddaa waliin galataan gara mirga isaatti akka dhaabbatan godhee kan tuffatan, kan isa gaddisiisan, kan waakkatan cubbamtoonni gara bitaatti rifannoo guddaadhaan fi sodaadhaan kufanii akka hafan ni taasisa. Qulqulloota kabaja guddaadhaan fi faaruudhaan kabaja guddaadhaan ifaan faayamanii dubroo maaramiidhaan maleekotaan kabajamanii marfamanii abbootii keenya angafootaan kabaja wareegamtoota waaqayyoo yookaan samaa'itaatota kabajaan hoogganamaa waaqayyo gooftaan keenya mootummaa samii ishee qopheessetti ni seenu. Bara baraan itti ni gammadu. Gara bitaattis kan dhaabbatan, kan cubbaman, kan ganan diyaabiloositti kan amananii lafa kana irratti jiraattota bara baraa fakkaatanii jecha isaa, ajaja yookaan abboommii isaa, sirna isaa, fedha isaa salphisanii gorsa qeequu hundaa tuffatanii of tuulummaa isaaniitiin ce'anii murtii lolaa yookaan dallansuu dhumaa kan isaan argate ni ta'u. Qalbeeffadhu. Har'a jecha isaa akka fedhanitti hir'isanii dabalanii jijjiiranii akkaataa isaaniitiif akka mijaa'utti hiikanii barsiisaadha ofiin jedhanii waaqayyo hafuurri qulqulluun kan isaaniif hin ibsine akka inni isaaniif ibse gochuudhaan hiikkaa foonii isaanii ummata hundaa qabsiisuudhaan gara hallayyaatti kan qajeelan waaqayyo iddoo kufan irraa kaasee warreen tuffataman jecha isaa bu'uura godhatee fedha isaa yeroo si'anaa kanatti ta'u gabroota isaa tuffatamoo kanneen ibsaa gorsa kennus adabus kan dhagahu waan dhabameef murteen adabbii cimaan dhufuu danda'eera. Har'a barsiisaa koo, abbaa koo, abbaa waaqayyo wajjin na araarsu yookaan abbaan isahaa koo, eebbisaa koo kan jettuun bataskaana keenyatti mana keenya tawaahidootti kan jiran fayyina namaa dhugaa isaa ta'uudhaan hordoftoota hunda jaamsanii qorxisa yookaan dallansuu akka hin dhageenye godhanii badii har'aa isa dhumaaf geessisanii jiru. Ergaawwan Itoophiyaa ifa addunyaa ergaa waaqayyoo irraa ajaja yookaan abboommii ta'uu isaanii irra deddeebinee ibsinus eenyutu nu dhagahee? Qorxisa kanaan gara waaqayyootti kan deebisu yeroo badii kanatti ajaja yookaan abboommii geessinus eenyuyyuu nu dhagahu waan hin jaalanneef aangoon keenya himuu sila ta'eef kana goonee xumurree jirra. Balfa yookaan xurii luka keenyaayyuu osoo hin hafin hurgufnee jirra. Balfa yookaan xurii keenyas balbala keenya
of nature ega kanneen har ilaallus ardi lafa guutu kan qadaadan mana keenyatti mana tawaado keenyatti mootii kan ta'an barsiisaadha barsiisaa wangeelaa yookaan sabaakiidha kan jedhan hundi manaafiqoonnis kaatolikoonnis islaamoonnis hundinuu amantaa kan biraatis sanyoomaan hundinuu yaada kanneenii kan fudhattu tarkaanfachiisaa fi deeggaraa akkasumas immoo abbootii isaanii kan duraa wajjin ibidda gahannamaa kan dhaalan ta'anii bara baraaf foon hin duune uffatanii osumaa dararamanii jiraatu kunis bara baraaf ni ta'a eegaa qalbeeffadhu waaqayyo har'as ifatti akka sitti himu luuga biroota isaatiin waan dhageecheef waaqayyo waliin waan araaramteef hireen kee akkuma dhageeche akkuma ilma isaa mirgaatti dhaabbatanii jaallatamaa isaa dhaalaa isaa galateeffatamaa isaa ni ta'u yoo hin dhageenye immoo kan jibbamte gahaannamii kan dhaaltu ni taata osoo ardii lafaa tana hin gadhiisiin murteen kee maal akka fakkaatu asumaan murtee kee si duukaa deemuun ni beekta yaa ummata ko barataan kufuu isaa kan mirkaneessu qabxii isaatiin darbuu isaa kan beeku barsiisichi qabxii isaa yeroo ibsuuf akkuma ta'e hundumaa atis ilma namaa eegaa har'a waan sitti himaa jirru irraa murteen waaqayyoo murteenii fi ajajni raawwiin hundinuu sammuun kee asumaa kaasee dursee hiree yookaan carraa isaa beeketii jira eenyumtuu jedhee dhiisee sammuun kee akkuma madaale har'a waan sitti himne hundumaa akkuma dhageechetti carraan kee eessatti akka kufe yookaan akka ta'e ni beekta jechuudha mul'ata yohaannis keessatti keessumaayyuu boqonnaa 20 keessatti akkuma ibsame asii olitti tokkoon tokkoon isaa kan siif ibse hundinuu kan raawwatu ni ta'a tokkollee kan hafu hin jiru kunis har'a kan ilaaltu adabbii cimaa kan baate murtee raawwii fi ajaja abboommiiwwan ardiin lafaa baachuu hin dandeenye ciminaan kan ishee gatantarsiisu yaa'insa dallansuu yookaan lola kan itti agartu yoo ta'u waaqayyo kan jedhe jecha isaatii kan bahe gonkumaa akka hin hafne yeroo itti agartu ni ta'a nutis ammoo gabrootni isaa yaadachiisuuf kan jaallanne raawwiin isaa gahuu isaatiif ajaja yookaan abboommii isaa sillaasee abrahaam irraa bahuu isaatii fi dhugaa ibsuu beeksisuu hubachiisuu akkanuma immoo murtii keellee dhaqqabsiisuun gocha keenya yeroo hundumaa jabaannee kan itti hojjennu dandeettii waaqayyo nu baachiseedha kanaaf nu dhageechus nu dhagahuu baattus kan iyyinu hojii keenya carraa keenya itti hiriirredha sillaaseen abrahaam kan galatoome haa ta'u qalbiidhaan dhaggeeffadhu yeroo duutu yeroo qabamtuu miti kan dhageechu har'a gurri kee osumaa dhagahu ijji kee osumaa arguu gochaan duuti ati baay'iftee sodaattu fuuldura kee dhaabbachuu isaa dararamaa fi cinqii har'a kunoo sitti himna yeroo dhumaatiif gahuu kee du'a kee cinqaa fi ibiddaan wal qunnamuuf wal arguuf yookaan wal gahuuf qophaa'e keessattuu mul'ata yohaannis irratti ijoolleen diyaabiloos hayyuu jedhamtoonni
asuma biyya keenya dabalatee kan ka'an jecha isaa irratti dirqaman of tuuluudhaan hawwii foonii isaanii kan babal'isan jecha isaa balleessuudhaaf akkasumas hiikaa isaa jijjiiruudhaan ummata kiristaanaa jecha isaatiin akka hin amanneef akka hin hubannee fi waaqa isaa wajjin akka hin araaramne yookaan nisahaa akka hin seenne kan godhan har'allee of tuulummaadhaan yeroo adeeman isaan ilaalaa jirra. Jecha waaqayyo hafuura qulqulluu irratti badii hojjechuuf fageenya baay'ee deemanii jiru. Kitaabota nama sakaalan baay'ee maxxansiisuudhaan tamsaasanii yookaan hiranii jiru. Hojii badii isaanii kana irratti Itoophiyaa ifa addunyaan dhukkuba yookaan dhahicha yookaan adabbii itti ta'e dirritoo yookaan kafana sobaa isaanii kan baranaa yookaan kan zamanaa baay'ee badhee yookaan hurufatti afeefii jira. Heegas booda illee murtii cimaa fi adabbiidhaaf isaan geessa. Jecha waaqayyoo irratti of tuulummaadhaan jijjiiraa fi salphisaa dirritoo yookaan kafana ofii maxxansuudhaan akka sagaagalaatti jecha isaa irratti kan sagaagaltanii adabbii cimaadhaan ala darbuun hin danda'amu. Kanas yeroo dhiyoottiin ilaaltu keessumattuu bataskaana keenyatti mana tawaadoo keenyatti mootii kan taatan isin abbootiin aangoo badii tiskitoonni hoogganaadha ani kan ofiin jettan barsiisadha nuti abbootii amantaadha diyaaqoniidha phaaphaasiidha nuti kan jettan mana waaqayyootti daldalaa fi naggaadota badii ganuu kan diriirsitan of tuulummaadhaan ka'iinsi yookaan tinsaa'een Itoophiyaa hin jiru dallansuun yookaan lolli dhufuus murteenis hin jiru yeroo dhumaatti addunyaan yeroo xumuramtuudha hundinuu kan ta'u jechaa ummatni waaqayyoo wajjin akka hin araaramne yookaan nisahaadhaan akka hin deebine akka hin gaabbine daandii badii bal'aa eegalsiiftaniin akka xumuramuu kan gootan hafuura badaa diinaa kan qabatan of tuulummaa fi onnee keessan guutuudhaan cubbuudhaan kan guutamtan har'a murtiin yookaan firdiin keessan waan baheef boolla kamuu seentan lola yookaan dallansuu cimaa eessattuyyuu jalaa bahuu hin dandeenyeen akka haramtan yookaan xaragamtan kan ajajamtan ta'uu isaa kan akka beektan ni barbaachisa. Of tuulummaa keessan onneen keessan kan amanamummaan keessan diyaabiloosiin guutame osoo isin hin raawwatin hin gadhiisuuti gaggeeffama gaarii isiniin jenna. Har'as irra deebinee jecha isaa haa ilaallu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20. Kana booddees ergamaan banaa iddoo isa lafa jalaa sana fuuncaa yookaan sansalata guddaas of harkaa qabu tokko samii keessaa gad bu'uu isaa nan arge. Inni jawwee bofa isa duraa innis diyaabiloosii fi seexana kan jedhame sana ni qabe. Waggaa 1000 ni hidhe. Gara banaa iddoo isa lafaa jalaatti ni darbeen. Waggaan 1000 sun hanga dhumuttis akka inni deebi'ee saba biyya lafaa kan ta'an ahazaabota akka hin wallaalchifne iddoo isa lafaa jalaatti darbatee balbala itti cufee mallattoo itti godha. Isa booddee garuu yeroo muraasaaf gadhiifamuun ni barbaachisaan. Kana booddees teessootni yookaan zufaanotni diriiranii ilmi namaa irratti taa'een arge. Jecha yookaan qaaliin iyyasuusiif jechaa fi
waaqayyoof jecha lubbuun warreen du'aniitiif murteen haqaa ni murteeffameef ni faradameef bineensichaa fi fakkii isaatiif warreen hin sagadne mallattoo isaa adda yookaan kallacha isaanii akkasumas harka isaanii irratti kan hin fudhanne nan arge kiristoos waliin waggaa kuma jiraatanii ni mo'an mootii ta'an warreen hafan kan du'an garuu waggaan kumni kun hanga raawwatamutti jireenya hin jiraanne kunis ka'iinsa yookaan du'aa ka'uu yookaan tinsaa'ee isa jalqabaati ka'iinsa yookaan tinsaa'ee isa duraa yookaan jalqabaa kanaaf namni hiree yookaan carraa qabu eebbifamaa fi qulqulluudha duuti lammaffaa isa irratti aangoo hin qabu garuu lubootaa fi qulqulloota waaqaa fi kiristoos ni ta'u kiristoos waliinis waggaa kuma kana mootii ni ta'u waggaan kumnis yoo raawwatamu seexanni hidhaa isaa irraas ni hiikama innis abagolee yookaan roga afran keessa kan jiran googii fi maagog akka dogoggorsiisuuf lolaafis akka isaan duulchisu ni ba'a lakkoofsi isaaniitiis akkuma cirracha garbaati isaan kun gara lafa bal'aatti ba'anii buufata qulqullootaa fi magaalaa jaallatamtuu sanas ni marsan ibiddi samii irraa waaqayyoon irraa buutee ni nyaatteen diyaabiloosiin isaan dogoggorsiise bineensichii fi raajichi sobaa gara jiranitti gara ibiddaa fi diina garbaatti ni gataman bara baraafis guyyaa fi halkan ni dhiphifamu yookaan dararamu kana booddees teessoon yookaan zufaanii adii fi guddaan irra taa'ee nan arge laftii fi samiinis fuula isaa duraa ni baqatan iddoonis isaaniif hin argamne warreen du'anis xinnaa fi guddaas teessicha fuuldura dhaabbatanii nan arge macaafoota yookaan kitaabban banamanii nan arge macaafni yookaan kitaabni inni biraa ni baname innis kitaaba jireenyaati warreen du'anis kitaaba irratti akkuma jirutti akkuma hojii isaanii ni kanfalameef firdiin argatan galaannis warreen du'anii isa keessa jiru ni kenne duutii fi si'ooliinis warreen du'anii isa keessa jiran ni kenne tokkoon tokkoon isaa akkuma hojii isaatti ni kanfalameef ni faradameef duutii fi si'ooliinis gara garba ibiddaatti ni darbataman ni gataman galaanni ibiddaa kunis du'a lammaffaadha kitaaba yookaan macaafa jireenyaa irratti warreen barreeffamanii hin argaminis eenyumtuu galaana ibiddaa keessatti ni gataman yookaan ni darbaman eegaa jecha waaqayyoo hin dabne kana dinimmisiisuudhaaf yookaan dukkaneessuudhaaf sammuu namaa keessaa baasuudhaaf qallabamtoonni diyaabiloos hundinuu dadhabaanis gara ifaatti kan hin baane hin jiruuti kunoo kaa yeroon guute fiigee si bira dhufeera nutis ilaaluuf isinis firii hojii keessanii dhandhamuuf yookaan unachuuf jiraataa bara baraa fakkaattanii fi dhugummaanis isinitti fakkeesse foon keessaniif yeroon baatan yeroon buutan akka waraabessa itti bari'ee harree duute sana osumaa ciffatu yookaan nyaatu garaan isaa guutuu fi didee harreen nyaatamtu irra ija isaa qaama isa hundumaanuu akkuma dhaabe abbootiin harrichaa bira dhaqqaban akkuma harrittii sanaa isa achumatti shamsaniin yookaan bakteessaniin isinis uumama namaa kan amala harree kana kan uffattan
osuma taatanii jirtanii garuu harricha kan bakka buusan gochaanis kan isa fakkaatan waan taataniif abbichi waan dhufeef achumatti garaa keetiif akkuma cuuphamtetti akkuma afamtetti mana waaqayyoo sirumaa diigdee hooggantoota diyaabiloosiitiif amanamtee waaqa si uume gantee hartaaf harkatti akkuma jedhamutti qabamtee jirta. Eegaa dhuma ta'ee jira. Mala maal qabda laata? Hundumtuu xumurameeroo? Ibiddi si nyaata. Kana dura waggaa lama dura xalayaadhaan carraan keessan isiniifis ibsamee iftoomaan isinitti himamee ture. Waaqayyo tiksitoota amanamoo qopheessuu isaa isinis murtee dallansuu yookaan lolaatiif hafuun keessan yeroo isinitti himamu onneen keessan rifatee waaqayyo waliin araaramuu yookaan nisahaa seenuu manna duula badii of tuulummaa tuffii bantan sarootan haftee midhaaniitiin bittan ni iyyisiistan mootummaa diyaabiloos wajjin icitiidhaan maatiiwwan Itoophiyaa ifa addunyaa irratti hidhaa godaansa darara hundaa irratti gaggeessitan cal ifamee irra darbamuun jira seetee turte. Amma immoo kunoo raawwataa fi raawwachiisaan gocha kanaa hundaa deeggaraan hundinuu ibiddaan akka nyaatamtu sitti murtaa'ee jira. Ajajnis raawwattoota gahee jira. Gaggeeffama gaarii. Asis kan biyya jirtu biyya alaas kan jirta. Akka hojii keetitti gatii kee ni argatta. Murtii haqaa yookaan qajeelaa waaqayyoo irraa kan miliqu hin jiru. Ta'ees hin beeknu. Murtee sillaasotaan raawwachiiftuu karooraa baacaa akka ta'u sammuu keetii fi waa hunda kee eeyyamtee inni akka si ajaju gootee jirtaati badii guddaa dhufee fi barbadaa'uu si'iin alatti eenyuyyuu himachuu hin dandeenyetti adabbii ra'ichaallee akka fudhattu dirqama ta'e kan si dhaga hin jiruuti. Sababa tokkollee akka hin tarreessine ammuma yeroo murtii yookaan sirriidhaan qabamtu yeroo duuti si irratti mootii ta'u dararama dararamuu hunda caalu yeroo si irratti bu'u yeroo duuti akka si fudhatu kadhattuun innis yeroo sitti baacu yeroo sana maatii Itoophiyaa ifa addunyaa yaadadhu yeroo si yaaman yeroo isaan sitti himan waaqayyo wajjiin araaranii nisahaa seeni jechaa osumaa isaan si watuwaataniyyuu of tuulummaadhaan guutamtee deebii ati deebiftee fi gocha kee yaadadhu keessumaayyuu hooggantoota bataskaana ortodoksii Itoophiyaa keenyatti barsiisaadha hayyuudha kan jedhan ifatti tamsaasa televizyiinii saatalaayitii mataa isaaniitiin Itoophiyaa ifa addunyaa yeroo isaan qeeqan yeroo isaan arrabsan manaafiqummaadhaan yeroo isaan himatan hunda kan dhagahe gochaa keessani kanaanis akkuma baqaqanii yookaan simbira jecha namni jedhe sana deebiftee akkuma namni jedhu sanatti kan jettu isaanuma hordofaa akkuma waaqayyoo keenyaa lakkaa'anii bitaa mirga osoo hin madaalin hin ilaalin sagalee keenya ergaawwanis osoo hin dhagahin osoo hin dubbisin isaan manaafiqa jechaa iddoowwan wal gahan hundatti buna isaanii hundumaatti akkuma maastikaa nu alanfachaa hanga ammaatti ce'anii jiru. Dargaggeessi immoo basaastonni mootummaa iddoo itti suuqamanitti waldaa xuraahaatti
jecha keessaniin waldaa qulqullootaa nuun immoo maqaa fi gocha duraanii gaariitiin ijoollee tawaahidoo dhugaa qabaniin kan hundaa'ee ture sana karaa adda addaatiin warra dhugaaf dhaabbatan kan keessa turan sana qulqulleessitanii yookaan baastanii bakka isaaniitti guutumaan guututti basaastota manaafiqoota dhaabanii abjuu diyaabiloos kan ta'e duula dhugaa balleessuu irratti kan adeemaa jiraniin waldaalee xuraahoo jennee akkuma yookaan hammuma gochaa isaaniitiin waamneetii jirra. Manni barumsaa sanbataatis akkuma waldaa xuraahotaa kanaa nurratti duula kan bananiidha. Kan bananiidhas atis eenyu taate eenyu dargaggoota kanneen warra amantaa tawaahidoo jabaatanii qabatan hojii kolaasuu kan hojjettan kana hanguma deeggartetti isaan irraa hanga fudhattetti miseensa waldaa xuraahotaati. Murtiin keetis si duukaa dhufeera. Har'a gara Waaqayyootti akka dhuftuu fi araaramtu si waamuu fi miti. Ajaja yookaan abboommii raawwii kanaan kan dhufne bakka isaatti raawwachuu yookaan xumuramuu keessiif ibsuuf malee kana qofaas miti. Waaqayyoon irraa kan murtaa'e nuti akkuma gabroota amanamaa tiksummaa keenya ajaje yookaan abboommii isaa nutis gabrootni isaa jajjabeessuu keenya gama keenyaanis ajajni sillaasee kan jabaate ta'uu isaa siif mirkaneessuufi.